Gurbaa lakkii kottuu hojii jalqabna otoo humna qabnu maaliif chessannaa wayii. Otoo waan hojjennee eenyuun komanna dalagnee waan fedhii keenya guutanna wayii wayii. Yaa takkee duroomni carraaqqii mataa keetiin dhufa. Yaa takkee namni hojii tuffatu daandii irratti kufa. Yaa buzee samiirraa doolaari gasiif roobuun jiru. Yaa buzee harka namaan eegi carraaqii yaa tiru. Magaala magaalarra teessaatii magaala tee magaala akaafanii fi ooyiruu akaafanii isin garsiisaa qotu. Waan namni waan namni dalage nyaatu as booda hin jiru. Wanni ijoollee cinqituuf ooyiruun tiyyeetti hin jiru. Dhaggeeffadhu laa kataaraa achii sallaa garta taakka ji lama ji sadii afur koot shan kanatti shan ji ja'a asii achi ijoolletti gurbatti gadi hin dabrin sii galee asii achi gurba gadi hin dabrin barbareen ta'isaati amata dhufu irra qotattati sii galee. Ooyiruu waan biqilchine hin barbaadu an kan gamaan barbaada. Kan gamaadha gurbaa ta hassani ta hassani ta inni sanaa fudhatu sii galee kataaraa jaan tana qabdaachi. Kataaraa waan hin taane natti kennitanii. Narra narra abaaramte narra abaaramte. Afaan kiyya hin dhaabbatin ganamaa gurbaa sii galee kataaraa jahan tana dalagadhu. Asirraa haga achitti haga maangoo guddaa sanitti ta gurbaa xiqqaati. Sii galee sanii gadiin ammoo naafi haatetiitu irraa nyaata. Gaafa gaafa nuti duune immoo sii galee joolletti ijoollee kaate. Taatu si argu malee si dhabeen jiraatu jiru akka malee. Si jaalle si jaalle hisaaba malee si jaalle si jaalle hisaaba malee. Mi tokkollee taatu si argu malee si dhabeen jiraatu jiru akka malee. Seenan baradheettee Hayya. waan namni dalage nyaachuun hin jirtu. Eh? Hayya bo. As booda dalagadhu kataaraa jaanta ijoolleen haa dalagatu. Hin dalaydu ati masluufa duraanuu hin dalaydu kataaruma jaansanuu nama dalagatu ta'e. Gaafa san sirriitti dalagatu. Kiyyarraan sii qooda ta gatii tanarraan sii qooda. Kataaruma jaansan sirriitti dalagadhu. Ammoo gaafa nan ijoolletti kaatee Iji ijoollee kaatee qabrii Hayya. As booda namni sumunii takka sitti kennu hin jiru. Dalagadhu san walirra kaadhu. Amata sadi booda yoo waa walirra kaadde sitti hin fuudhu. Sii galee akkam. Kun olaana. Gurbaan xiqqaanis hagaasiif. Gurbaan xiqqaanis maangoo kanaa gadiin inninis waa takka hin qabu. Sii galee gadiin Haga hima haga haga abbaa sanitti haga abbaa sanitti yaaf haadha dhiisu. Gaafan du'e gurbaan xiqqaan asii walitti gad diriirfatu. Si galee Hayya. asii naa walitti gad diriirfatu. Yoo akhlaaqa toltee eh, Hayya. san kataaraa ijaan san sirriitti dalagan. Asirraan sii qoodi. Adabadhu sirriitti dalagi. Gaddii gaddii sirriitti dalagi. Magaala nama nama waa qabuutu magaalarra ta'a. Miskinni magaalarraa waan godhu hin qabu. Lafa bareedaa lafa bareedaa naa kenna. Lafa lafa bareeda sun bareedduu miti namaa dalagee bareeda. Hasan. Lafti ifi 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 hin dalagu. Hasanii waan gaarii kennitanii anaaf. Hasan bar dachii tana guututti isaan na wajji baasee bar. Dachii tana guutu itti xiqqaataa wan ilmoo isuman qabaa bar. Haga ammatti atis magaalarra teessa. Kunis xiqqa dalagaan ta'e hin geenye. Isaan na jiraachisu jira. Dhiisi mee dhiisi teessammoo. Ati faan keessattuu tan tee rabbi na haa agarsiisu. Gurbaa lakkii kottuu hojii jalqabna otoo humna qabnu maaliif chessannaa wayii. Otoo waan hojjennee eenyuun komanna dalagnee waan fedhii keenya guutanna wayii wayii. Yaa takkee duroomni carraaqqii mataa keetiin dhufa.